Bisa. Obboleettiin teetu ati hangam hin heerumne hangamitti fuudha jette ati Dubaay deemtee gara osoo biyyatti manuma lama sadillee ijaarin fuuta. Ni qaba bar mana ni qaba. Amma mucattii deeffatteere. Hin deeffanne sagalee naa ta'a. Sagalee dhabe. Hin deeffanne warri komentii barreessa. Mee wallaa hin deeffanne jee. Wallaa hin deeffanne. Akkam. Hin deeffanne bilbilli siillee hin dalagu yaalaa fi ture kaleessa illee yaa'u. Eenyu sodaachisuu dalgattee tare? Warra soddootati? Kan fayyaa qabu. Wambarii hin qabnu. Wambarii hin bisu. Lafuma deemu zimma dheetuma laayivii seenu waan ta'eef eenyu sodaachisa jettanii. Warra soddootaa sodaachisuu hiriyoota jaartee sodaachisuu barbaadde jeeti malee. Nu raggaxaadhanii iyyuu himaa nu raggaxaa jiru. Maayet. Nu arrabsaa jiru iyyuu nu raggaxanii kaleessaaf dheengadda fa'a. Ay akkamii osoo kana argan si arrabsan osoo si bira gaanne keessa fincaanu bar. Maal goonaree kaameraan kun waa baay'ee shaffanee doktora keenya rabbi jedha. Ilkaanin nyaata osoo qaaman argite. Maal godha ilkaan maal godha kun irreen maal ija qofa hin kun lafatti hin baane be doktor. Obboleettii ta'in kadha jedhee si sodaadhe bar. Wallahi doktor nama addunyaa kanarraan nama keessa hin Amma isin araarsinaa maal maa irraa wal loltan eessa jirti isin? Isin illee asuma jirti garuu hiriyyaa tiyya bira jira naan jettee turte gadda tekistiidhaan achi booda ammoo bilbilli nuun dalagu. Wallahi Walla. maa irraa wal loltan? Waanuma xiqqoo irratti bakka ani mana ispoortii deemee yeroo dhufu waa wayii gaafadhee ture akkanatti waan dubbatamu miti. Gazzaan bakka akka biraa gadi ba'e yoo gabba'u yoo deebi'u hin jirtu. Inni mana ispoortii deeme jettee meeri Dubaay kun gadi ta'anii waa jala jette isiin haasaa jirtu silkii keessa qabde. Wanni akkasii hin jiru doktor. Kana irratti akkamitti indee kudhan osoo walirra kaa'anii inde kun eessaa ta'a doktora wallaahi. Taayidaa hoo taayidaa tamiyyaa taayidaa gangalchiisu tamin laayivii kanatti. Asoon shaayoo naaf fiddee dhufte shaayoo naaf fiddee dhufteeti asuma bira turte laayivii irra jira yeroo sa'a. Isii moo An laayivii irra ture shaayii naaf fiddee dhufte asuma na bira teette kazaan zimmireetumaan nattuma qaqqabe. Takka waraannate deemte re? Beeluma deemte moo waraannate deemte? Eh? Lakki doktor wanni akkasii hin jiru. Shaayii siif hin deemi? Yaa Hagam turte deemte? Akka daqiiqaa 30 takka. Ay 30 wara 30 hanga 30 kafi. Kudhan hanga. Haga dheebotan laga maddisan jedhani. Ana kamitti dheebodharee kaleessuma na bira deemte yaa guyyaa shanaffaa arfaffaan isii hadha. Isin araarsinuu re? Isin araarsinuu? Yaa wallah doktor sagalee nu ta'a bilis. Sagalee maal siisaan aree si araarsina? Yaa sanuma nu araarsitan kaa bilbila isinii kennaa bilbilaa fi waan jiru hundumaa. Saafiin hoo maal si abaara? Zoniin quufe qambataan namicha. Eh? Son bar beekan itti qabatan illee hin qabu. Oromoo ta'uu Oromoo ta'uu isaatuun shakka namicha. Wallahi. Wallahi. Qirsi hin qabu. Qirsi Oromoo takka hin qabu. Fiizikaal Oromoo takka hin qabu. Qirxii maalii qaba? Qirxii warra kan baataa. Waaqa keessanii oola. Eh wada kiyya wallahi. Dubaay miila takkaan dhaabne ba. Wallahi doktor miskiinni nagaa hin jiru. Hagam turte Dubaay dhiyoo kana itti miti isin akkamitti Dubaay akka sodaatan. Amma waggaa lamaaf deemaadha bakka guutuu jiru muraasa naas. Eeshi. Waan akkasiiti. Ati gaafa gaafa galte obboleessaa kana ga'u qabdi boodigaardii midhaan hin rakkattu maama Shaashamannee keessatti namni nafse xinxinxis ximbisitti jedhu hin jira osoo huccuu yaafattee zeeroo handii asfaaltii gubbaa raftee ati faate. Ay, doctor. Yaa Rabbi. Maal? Wallaa dhugaadha. Biyyi seera qabdi jennaa. Seerri amma jabaateera Itoophiyaatti. Seerumaa qabaatu yoo qabaatu baatte namni osoo kanaan guutti dubbatu hin jiru bara anuyyuu duraanii qaqalladaan hin dhiise bara akka gaafte argeeti. Wallahi. Salaamtaan fagootti bar kabajaan kabajaa miti sitti himne isin. Ay, isin rakkoon qabu keessan faamiliidha wallaa. An ija isii ilaaluun isin laala rabbi qabe. Akkas naan jette garuu waan hin amanu. Wallaa dhuguma wallaa. Onni marraa jedhaara jecha. Rabbi onni marraa. Jetteeree? Ee wallaa. Ayyee bakka. Osoo anaaf isin walloollee addaan nu dhoggita moo isin gorte? Isin lachuu asin araarsa malee kun maaf kana ta'e san ta'e hin jiru bakka araarama qofa bakka afuuftu qofa olii jedha isin. Garaa yoo dubbii garaa hin banu maal irra dhaabdanii kana tani jedhu araarama bakka yaa araadaa bakka hin tunno bakka hin jiraami maastarraqnu hojii teela nagar. An Dubaay dhufaa hin jiru godhe. Sobee. Wallahi koottaa dura. Ijumaan isin argine illee yooma duune doctor. Aboo intaloo deeffadhu kaa. Wallahi meeshaa rabbi haa jedhu du'aayin nu godha du'aayin teessantu ta'a. Isin deeme moositu areedun. Yoo an deebi'u hin jirtu manumaa dhabe. Rabbi haa deebisu. Amiin amiin. Sitti haa tolu nagaan turu kaa kiyya. Ayyee ishii doktora kiyya ishii. Isinitti illee. Ayyee ishii. Ergateedha. Nama 1700 jirta. Doktora argitan doktora kabajaa. Kabajaa qabnaaf nama kabajaa hin qabu kabajaa qabna akkanatti. Kabajaa qabnaaf ol kaanee argitanii akkatti kabajaan akkasitti. Hin jaaladhaan baay'ee hin jaaladhaan baay'ee kabajaani. Dhugaa inni nama kabaja namaa qabu. Silazii akkana kabaja namaa qabaadha. Gaafa rakkatte illee gaafa waataa illee sagalee hin dhabdanii jechuudha sagalee isin ta'a. Kabaja qabaadha wanni guddaan kabaja. Ulfinna. Kabajaan ulfinna bara. Akkas.